Kan bakka itti dhaqee hojjetaa jiruun qabee Jecha bitaa waan akka deemu. jecha. Ijaarsa mara jecha na yaamtani. Ajicha na yaamtani. Yaayuu ati angoon itti hantu Suki maallaqa isin hin Maallaqa illee goota. Eh. Gara jedhee kana kana. Hin deebi'u hin deebi'u. Kastaa Itti deebita. hin deebi'u. Hin deebi'u. Gosa kasa baanu hin jira. Wallaahi. Hoo kalli qabeessa illee baafadhu haallee baafadhu. Kalli baafadhu. Gosa illee karaa baasi. Qabeessa hoo baafadha haallee. Baasi baasi. Hoo hoo haallee. Maallaqa illee guddoo asiira. Kasira. Ee kasira maallaqa illee. Huccuu guutuu karaa baasi. Guutuu moo? Baasi. Hoo guutuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya akkuma nagaa keessanii fayyaadha isin irraa turre jirra. Arraan tana maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu. Arraan tana piraankii adda akka isinii qabannee dhufne jechuudha. Piraankii nuti isinii qabannee dhufnelleen mucaa saabii keenya akkoo jira. Isin biraan dhufaa jennu dawwalee ture. Kalaas haguumanni dhufutti dhufu jiru kana gidduutti yaadni kun dhufee yaada kana uummannee akkasitti gaafa piraankii adda akka irratti dalaguudha yaana. Booda kan waliin gargaaruu jechuudha isaan. Namuu bakka dalagaa jira. Har'a inni illee ijaarsa qaba jechuudha bakka dalagaa irraa bu'ee. Nu bira dhufu jira. Akkasitti jechuudha osoo inni nu duratti kaameraa awwaalannee isa eenaa hoogganuu dhufee jiru seene maal jennaan? Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya ammaa Oromoo baga jiraattan isiniin jenna. Har'a mucaa tokko asitti saahiba keenya yaamnee jirra. Dhufu jira karaa yeroo ammaa dawwalee dhufutti hin jira har'a hojii qabaanaa nun jeera. Haga inni dhufu piraankii takka hin qopheeffadhee jira. Baazawwee akkasitti piraankii nuti isarratti dalaguudha yaanu takkaa waliin garri waan ta'eef baatii tola baatii hin geenye jirra. Erga waliin jechuudha. Miyyoo inni jaalatu jechuudha fireentii isaa. Bilbilaan gara galchitee miyyoon silkiin kaastu halaas. Natti garagaltee Natti garagaltee. akkanan beekurraa natti jijjiiramtee jeetin lubbu dhiibbadha jechuudha. Miyyoon duraan ni fuudha jedhamu. Isiin natti garagalchee jaani miyyoon amadiitu natti garagalcheette silkiin alaan kaastu miyyoon amadiin badhaatte. Ati saahiba kiyya akkamitti nuti waan kanaan dalagaa jaani anillee egaa irratti hin qabaa fi akkamitti si duwwaa saahiba taate isa tuffatte moo Waan akkana hojjettaadha. Egaa jaalallee isaa jaalallee saahiba keetii jechuudha. Irratti qabuu fi qabda malee bultii namaa diidee akka namni wal hin jaalanne diidee jidduu seentee adda baastee itiyoonnii jechuu qabdaayii jaanii akkasitti jennee egaa. Jeetiin muddamsiisaa waan inni muddamsiisuun illeen kunuuti. Kana Baazawee taanee awwaalannaa egaa inni gattaa'ee tokko haasifnee yoo inni kakaadee mana yoo taate sanboota dhugaadhaan jechuudha ulaa qaccufannee si ajjeemnaa jenneen itti nyaachifannaa nuti si ajjeemnaa jennee maayikiroo tana itti nyaachifannee itti qabna nama lamaan qabneeti waan inni jiru gaa muddamee gaa dhugaan ajjeesuudhaa deeman jee waan kanallee inni nu harkatti quban qabu akka jechuun nu harkaan dansa ajjeesuudhaa qophoonnee jennee qabnee itti nyaachifannaa waan inni jiru gaa. Walumaan laallaa seen jennaa biraankii irraa biraankii ta'a boombii dhooftu tana gaamee haga dhuma viidiyoo keenyatti nu faana turaadha seen jennaa. Kaameraa awwaalannaa. Kaameraa awwaalanneet walitti deebinaa. Takka ati eeggattoota keenyaa chaanaalaa keenya fuullee iddoo qabbanaa'ee sabiskiraayib laayik sheer godhuudhaan nu faana dhaabbadhaa seen jenna. Hangirmaa mire haasaa isin dheeressinee jirra. Amma kaameraa awwaalannaa. Dhaggeeffattoota keenya haala kanaan kaameraa asirratti awwaalannaa. Halas nullee hin shakku jechuudha. Akkasitti gaamee piraankii teenya mee waan isin jettu gulumaa laallaa nu kaameraa achitti awwaaladhee jira. Haga dhuma viidiyoo keenyatti nu faana tura. Nuti kaameraa awwaalanii jirraami. Goobee maal tana? Akkamitti akka haala gootaati haala biyyoon duraan jaalatu. Akkamitti na argaa jirtu? Sumaa addana baasee biyyoon sun bichaa beekaa. Ijoolleen akkanatti silkii mi'oonni irratti godhaa jee silkii anaan kaastuu itti qabda. Karaa isaaniillee akkamitti akkan gootaa gatiin irra si qaba. Taanee awwaalannaa. Ogoy itti itti haasofne illee. Eegatti mudaa kan taqqaraa. Karaa see jimaa jedhu. Qubatti qabna. Lubbuutti ulaala. Lubbuutti guddaa. Namni waan yoo rangan. Ilaalame. Isaanumatti gaaraan ta'anii yoo bakka biraa Qabne har'a mataa gubbaa dha'uu qaba. Takkanaati akkasitti qabne gurratti qabne laala. See jennaan rangan ajjima isin gisi darbina. Kan tokko hin dubbannu si ajjine. Muktiin tunis halkanii. Amma Namaa irra. Amma ati maal beekta? Amma san dhaburra. Si ajjeesu na hojjaa. Si ajjeesu man yookaan muka san walumaa dhabna malee. Iyyuu tirattee jaaladhee wani jiru. Akkamitti akkaan wani jettaa? Loltaa? Kalaan keetti gosa muraasa jechuu danda'a. Waan inni cubbaa gosan walumaa ilaala. Nuu waan nama ishee. Awwaal ta'e. Waalee. Takka Oh. Sí, van para. Banana si. Ah, Bitani. ah, bueno, ese que turteo. Andrew. Ese ese no. Mucaa ayi nama baddee kan. Jirtani. Haalaan. Awo saayiba maali? Jirta. Jirra. Nagaami. Wallaahi yaa. Fayyaadha. Wayyaa. Diaspora kata jemur. Ah? Diaspora. Egaa hoo. Mucaa toltee kan. Nagaa qabdani? Wayyaa wallaahi. Ah, fayyaadha. Fayyaadha. Kana wallaahi. Alhamdulillah. Ayyee. Semua lagi juga. Oo maal nama ijaanis nama ijaannu. Akkamatti gaddisa? Mata gattee immoo saahibummaa xiyya kamii wallaalte? Waa akkamti ati seeraamtu ati saayiba jabaadha barate saayiba qaaliidha barate. Haa wallaahi ni dagattee maal hin beekamu. Erga guyyaa saniiti. Walumaa hin garre. Baree guyyaa saniiti iddoon bakka biraan hin deeme. Koo namni nama lagi tu bola. Jangan kun este badi ni. Bara telefoon na jalaa bade. Ay telefoona barna kan jalaa Telepon. Egaa. Ni ayyaratteedha. Kan jalbeen ture. Shabaka Allah ang gubati si be boleh tu. Dhiyeenya kan shabaqa illee kun qabu. Shabaqa kun qabu dhiyeenya kun qabu. Hojii hojii barbaadu. Wallahi hojiin bareedu hin jettu. Hojii mashkuula na godhe. Tanumaa illee dhoowweera. Maashaallah mucaa jiraatu si taate immoo. Egaa hoo. Taate immoo biyyi. Egaa biyyi barna taate taqabbalteera. Taate jedhama. Nuu jettu na jechuudha. Na balleen taate jettu soo. Taate. Maashaallah yaa gaara. Maashaallah maashaallah. Ati jirta jira qadiru qii. Bara mani jira. Maal jirtu? Saahibummaa xiyya kam keessatti. Bara mani gisee kasi taate siin jedhe. Naan taane hojii seeraa filee inni. Naan taane lakkii mala hali taane jaabii. Ah zigaar. Na taate taate. Ah zigaar sin biyyoo beekte. Egaa na taate jirti irratti argama kana taate. Maashaallah. Okkee jigaa. Ah ati nu jirtu. Waan jira. Ani baddi malee. Wallaahi waan banne gasii badeen jiru jira. Omarree hanga manduraa yeroo si daawwate qama kennan qaba. Naan qaba ture yeroo si Nama daawwate. xiyya barnee hawwulte maal taasisa? Akkam. Isin jira dhabu. Albarii isaa sumara danda'a. Bakka isaan si dabalee. Hawwul. Sarara nama araan dana seetti mul'ifeeti. Inni guyyaan kun bitamuu qaba. Gosa bishaan sirriitti oolu seettiin biizeetti irratti hin gootu taana tiyyaan si dabalee. Sararaan ta'in illee dalagaa ijaarsa qabatu mul'anne dhummaa guyyaan isi. Akka sirriitti dabalee sirriitti biyyaan si arganne akka itti nama dhufeen illee tokko rakkoo takkaa jiraa jira. Rakkoo isin lachuu gurguratti isin gaafadha. Isin yaame gaamee rakkoo jirtullee waan gubaa qabdu yoo gubaa baatte Rakkoon ammoo rakkoo maal qabu qabu maal rakkoo maal wanta kana gubaa qabdu. quba qabu takka. Saahibni kana walli godhaan jaalalmaan ajaa'ibaan natti taate. Inni gaa saahiba mucaa wajjin nyaannee wajjin dhugne kanaas hamtuu fi rakkoo billoo osoo wajjin dabarre akkaan godhaa jennee nama naaf daganii naaf ta'e nama nama guddaa dhaabbatu biyya rakkoo keessa illee jedhee isa abdadhee taa'u jira. Osoo hin isa abdadhee taa'u jiru akkamitti jechuudha gocha kana anarratti dalagaa naan jee naan jee natti himtee ture. Garuu anillee wallaahi iddoo kan aare akkamitti akkana gosan jee atillee waa duraan nama kaan isin seene. Gocha kun qo'i gocha akkamii maal fa'aadha wani jira maal maal fa'aadha gocha akkam fa'aatu jira. Nama beekta gaa. Akkuma qabu Kuma qabda qaachuun waan quba Otee qabdu. mana bisitti argamee. Rabbiin darbaata quban qabu gocha kun gocha maali qo'i. Ingilizviin gaa. Ifittiin biyya hojjaa hin jeebiiti. Gocha kun gocha maali. Barinni gaa kanaaf waan badee qabaan an jee ture. Halas waan kan dalagee kanaaf nu dheessee. Balleessite beektaa bakka duraan galgalaa gara mana hin qabne. Duraan baasee duraan ammaa murta. Halas teessoo baran eessa kabbadee jee si gaafannaan boo bara sun saayiba halas Akkana sun akkana jee eeguu wanni sadaaneen Haa. irratti dalagaa ta'e. Taa'e. Haa. Ati koo ta'e kan dalagaa. Wanni kun waan akka naa hin galle miti. Waan akka miti. Waan ta'e dhuguu qabdu. Wanta inni maal jeesti miti Amma garaan nama wanta daadha waan takka waan qabdu qabdu naan jette garaa nama deessitee jirta. akkamittiin garaa si madeessu? Ati maal jeesti miti kun? Ifit beeyta. Maal jeesti Ifit miti? beeyta haga beeytu. Maal jeesti ni miti? Waan jee natti himate. Egaa sitti matee ni miti ati dhaabbadhu. Inni raabjees. Dhaabbadhu. Ayyaa dhaabbadhu ati. Ati dhaabbadhu. Waan nuti Maal jeesti miti? Amma namaas tana si jirta. Haasaa. Atallee badii hante. Aadiraati badii hante. Balleessite. Ifra qonnaan isallee jechuudha. Muka akka inni irra soqotu. Haa. Nin godha dhaabbadhu hin jaan. Yoo ta'e immoo badii ani fudhannee foolchuu didda. Ani beeku. An badii waan ofitti hin beekne fudhu. Waan ofitti hin beekne. Hin fudhu wee. Okay, asitti. Kan- Waan ta'e waan qabdu. Waan ta'e waan qaban. Waan ta'e waan qaban. Maadii riifitti Yoo ta'e sana waan dhuguu hin qabne eessa bu'ee? Egaa mee isaan fudhu. Boo irra walii gaa miyyoo barra miyyoo miyyoo gaafattee bira si geesse. Iddoo ayyaantu duraan inni jira. Wanti isaan jedhame. Ayyaantu ayyaantu. Egaa sun gaafa bira si geesse yaadattu. Tagaa hamma gora ittiin jiraatee Achi qamaana yaane. Wal kun hunda yaa'anii isaan yoo wal fuudhan. Jaalala keenya duraanii sana miyyoo. Ayyaantu gaayyaantu wayita kalama gaarii duruu duraan gaafa saayiba san wayita kalama bichaa gaarii naa gaarii. Takka ati ganno ayyaantu sanii bitaa mire. Ni yaadadhu. Amma yaadadheetiin ayyaantu. Hamma duraan. Taaganta gadii taag olloonni kaasan sanii taaganta gadii ayyaantu amma yaadadhe taagaafattii na geesse. Egaa gaafa bira si geesse. Yaadadheetiin jedheen. Amma inni bultii qamaa saayibaa jire. Hotu jedhee biyya kan jaallatanii hojii dhiine jedhe. Achi hojii turre hojii qamaanee yaanee sana booda miyyoon dura wal jaaluu jiru isin biyya kottee akka galte. Isin bira hoyitee Akka galte akkana akkana jee gaafannaan khalaas miyyoon gidi jirtu naaf hin teessan booda silkii biyyoon irratti godhu. Silkii biyya birraa bultee miyyoo moo? gochaa kana kadalage Ahmadii ana Ahmadiin jaaladhaa. Akkana ittiin miyyoo. Jedhan saara akkana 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 jee Ati amma bira hin dhaqne. Bira hin dhaqne. Ahmad akkana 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 jee akkana akkana jee ittiin jiru. Isaatu akkana godhee ana Ahmadiin jaaladhaa. Ati amma dhuguma sitti bira hin dhaqne garuu. Miyyoo gaa hin dhayne bira miyyoo. Hin dhaqne. Hin dhayne. Ragama ishiin qabdu ba'a. Raqama ishii bar meeqa inni ilaala raqama ishii. Ragama ishii sammarraan qabaa. Yoo raqamni gubbaa irraa watti asuu ta'uu danda'e Hojjechaa sun jiraatti. gubbaa jira. Injiru jira meeshaan kun qabu. Hin jiru gaa raqamni ishii noo meeqa salaala meeqa siira. Hin jiru reeqas. Naaf baasan. Meeqa aadis meeqa dhaabbatu dhaabbatu ilaalalu. Ati Okay, garuu raqamni duraa jira. Ragama maqaa Gubbatti muu baasee laa'ee. Ragama hin beeku. Sammarraa Hin jiru hin jiru sammuura maal Sammarraa irraa dalaga sammarra. Baasee garuu Sammarraa dalaga alba. ati garuu baata gocha kan gootee osoo quba qabdu shakkiidhaan nu gubbatti yoo jirta raqamni ishii ifeessa haa jedhamu. Injiru baan raqamni. Raqama ishii irraa hin roman fanne bira. Fidin jeebannaa laala Raqama laala. ishii fanne. Ati raqamaan ban Hin fanne raqama ishii. haadha miyyoo dunaa isaa kanatti. Egaa mee eessaa waan akka. Eessaa balaa kanaan asirra keessi. An gaa raqama ishii irraa fudhanne hin fudhanne miyyoo raqama ishii. Garuu jaayina aadatiin barana. Ati akkatti tolfattee miyyoo gargaraan si biraa deemi. Akkatti tolfattee bira dhayitee Miyyoo moggaamu. Abbaa miyyoo sama moggaama dhoyne akkaan. Egaa gaafattee hojjenne. Isin deemne miyyoo sama. Suufa uffattee gisee kana bira dhaabbattee miyyoo wal Yoo biifute. barra inni tokko balleessu illee ni dandamti. Yoo balleessu illee balleesse kana kana namoota haaraa Irra kun Laala miyyoo sama gartee dhageessimu. San duri isaa hojii Saniin booda bakka guyyaa tokko bichaan dhaqe malee. Saniin booda miyyoo bira hin deemne guyyaa tokko bichaan dhaqee bakka guyyaa tokko. Guyyaa tokko gartee guyyaa tokko bichaan dhaqee bakka guyyaa sana hojii na yaamse ishiin na yaamte. Ishiin na yaamte beekte hojii takka irra jira beekte. Hojii takka hojjetu jira bakka na yaamte har'a bakka waan fadhiitti na yaamte tun dhaqe bakka haajaa xiqqoo takka jira hotu naan jette hoggan dhaqu bakka guyyaa sana dhaqee joole malee. Guyyaa tokko wajjin dabarsatanii. Guyyaa tokko guyyaa sana gaawwachi. Haa guyyaa itti sana inni nu gaafa dhaqu sana leenjisaatti wajjin leenjisa kaasee si geesse. Duubaa kan dhayite. Waazee guyyaatti maaliif isa kan guyyaa isheen kottu isin giddisan irratti wanta kana kana kottu hangatte ati achi jirta yookaan maal wal abdii isin gidduu ramu jetti ishee iyyuu gaafattee isuu waliin waan gaafatan. Isa moo? Isa gaawwaniin gaafata ooleef na yaamtee malee Bakka hoggas egaa. Bishaan kun Ani gabaabni kophaa kan itti walaa egaa gaafa sana geessee malee. Naan hin mareettu haa. Maalis hin malee dagaraa qofa itti gaara. Gaafa sana immoo gaafa rakam ishee kan qabullee gartee sabani wal bakka. Ibarra. Haati immoo balleessee hin balleessine. Hin balleessine badiin qabu. Lafa badiin qaban. Badiin qabu? An badumaan qabu. Kana Wanta himaan qaba. Jaartii fi futee jaartii hin taane. Hayi. Kaalimaan jaartii jiyyaa. Akka kaalimaati. Boo naafsitti ol aa Boo naafsitti kaalimaan jaartii jiyyaa. naafsitti illee horgita. Naafsitti ol gata. Eega ol Eessan boo? Hayi naafsitti illee horgita bar. Naafsitti illee horgita naafsitti illee horgita. Wayyaa maal maal dubbiitiin deema. Gaariimaadha. Dubbii biraatiin deema. Ati kumti gaarii wayita gaarii wayita wayita. Akkumti nama Kaalimaa akkanatti hin ta'in. Haa. Miyyoon akkanatti jaaladhu hin beeknu miyyoo sana. Narra jaalatta. Narra. Wayi. Narra jaalatta. Wani narra jaalatta. Hayi daa'imni ati immoo jaaloo jiru uummatte hoo? Jaaloo sarmaa jaaloo jumma dheetin jira gaa'e. Uummadde gaa'e amma gaa'e jutana gaa'e. Afaan gaa'e gaa'es. Waan kana nu balleessu jira. Maal? Maal? Sababa kana Maal akkam? Akkamiin ta'e si maal? Waan kana akkam ta'e? Barni biyyoon asitti loluu qida. Biyyoon isarra na jaalatti biyyoon. Dhaggeeffadhu. Amma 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 na lolutti biyyoon. Amma amma na lolutti maal? Maal jechuun? Maal? Maal? Allah isa gosa waliin dhabnu miyyoo sana. Waan nama wanni ittiin miidhaa mallattoo qofatti argite. Akkamitti kanatti? Akkam taate miti jiin immoo akkam taate. Maal ajjeeftan boonna? Nama kana hin beekne. Soo daate. Saayibummaan egaa. Antana maal ajjeeftan? Saayibummaan akkana qabdi. Saayibummaan waan akkana. Akkana qabdi yoo as gara garii na laali na laali isaa Akkana miti. qabdeeti. Ati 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 tanam nyaamte? Ati isaan naa beekan kana jennatti. Sitti matee malee. Ati bas sitti matee. Amma waan na laalatu barta. Sillameen saayiba gama jaambad kan bakka hedduu dhaqee jihaa jiruun qabee Jecha bitaa kana waan ta'eef jecha. Idan simra ajicha na yaamtani. Ajicha na yaamtani. Yaa yoo ati angoonatti amtuu dhimsaate. Keessan buusas keessa. Ani ingoo ingoo hin jennere. Wayi wanni jee. Hayi. Miyyoo wanni jee malee miyyoo inni jeen. Narra jaallattaa jennee. Wayi. Narra jaallattaa Miyyoon jennee. Bara himtee jirta. Maal jee? Narra jaallattaa jennee. Ammoo. Eeyyama. Awwaan jiru bara madda beeku. Dambeeku. Eegaa waan itti diimu gartooti. Duba kun taate maal sajjii kun taate. Kun taate miyyoo hin jettu. Walaa ajjeefniti. Kaddatti Guddaa darbe. maaltu nu gaafate? Maaltu nu gaafate biyya namaa jira. Fujii takka yoo jette nakkasa busan. Naadha. Warra dhiisa na dhiisa bakka na dhiisa nan dhiisa nan dhiisa bakka miyyoo. Fujii dhiibda. Nan dhiisa bakka lubbuuti nan baasina. Ittiin deebita malee. Ittiin deemu miyyoo. Ittiin deebitu. Ittiin deemu yaa ilmaanii guddi ilmaanii guddifadha. Xiyya kanaan beeknu. Ilmaanii guddifadhaa ilmaanii qabanii kuni. Ilmaanii qaba. Ilmaanii qaba lubbuu nan baasina. Fudhayyoo. Ahoo. Akkam taate maal sajjii namoo. Maallaqa maallaqa. Maallaqa. Maallaqa na Ittiin illee kun taate. Silki isin kan. Silki maallaqa isin kan. Maallaqa illee kun taate. Gara itti deebita kana. Hin deemu hin deemu. Ittiin deebita. Hin deemu. Hin deemu. Gosa kasa baanu hin jira. Wallaahi. Hoo qalli qabee halee baafadhu halee baafadhu. Halee baafadhu. Kunis illee karaa baasi. Qabsa hoo baafadhu halee. Baasi baasi. Hoo hoo halee. Maallaqa illee guddoo asiira. Kasira. Yaa kasira maallaqa illee. Huccuu guutuu fira baasi. Guutuu moo? Baasi. Oo guutuu guutuu maal hin galee? Baasi. Maal hin galee? Maal hin galee? Gara itti deebita kana. Ittiin deemu kana. Ittiin Oo deebita. ittiin deemu kana. Meeshaa boo uffadheetiin laala waamisa kana. Dhungadhu alfisa. Waamisa kana. Maal moo? Maal? Dhungadhu afaan deebi'ee. Akkamiif? Asirra dhugadhu afaan. Dhungadhu. Maka. Haga haga. Nafsan baasi nafsan baasi. Firaan kire firaan kire. Kameeraa laale. Firaan kire gootu. Wayi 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 waan akkan seetan yaa kana gootu. Wayi akkana gootu seetan yaa firaan kire. Kana gootu jechuudha. Namatti bata haa. Lubbuu rafa lubbuu rafa godhaa makka ibidda namatti bata ibidda namatti bata yoo. Wayi wayi. Namni yoo jiduraatu tanan gadi nama adde ibidda garraa idda ammas suma wadde Bar egaa ibidda kana ibidda lubbuudhaa miti. Wayi akkana seetan. Oo sadummaa deerumas ergee malee. Adeemsi garee Walaa wal garee. Aboo daaktuu isi wajjin Dhuma gaariidha. Bar boru lubbuun asirra. Baga qabaanne. Lubbuun asirra qaatis ni galteera. Lubbuun asirra qaatis ni galteera. Dhugaan himte yoo namni tanaan arge dhugaan him Mee fi ilaalu takka waan kanan garee gosin jiru. Ala Wallah. Firii keessa ilaali. Mee fideen ilaalu malee. Ilaalle. Akkanaati.